Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtanii nagaa keessanii? Wallaahi jechuudha Ramadaanni kun natti farada yoon sobaa jiraadhe. Hadha maadaamiin koo na fuutee bakkee baate yoo bicate sa'aatii meeqa na fuutee zoorte deemte ijoollee siitii waan gaarii bittee ofii siitii waan gaarii bitattee anaa waan isiin bitte uffata iidii ilaalaa. Hundi keessan nu beektu miti kana. Hiikee kana agarsiisuu danda'a jechuudha. Ilaala kennaa hiidii keenyaa ilaalaa. Biyya alaa jirti jennaan Itoophiyaa taa'ame wama namni walakkaadhaaf abbaa keessa saaqqatee jiraate birrii argatu isinitti fakkaata. Surreen isaa immoo kunoo jechuudha. Kun immoo bifa biraatiin jechuudha. Kun immoo shaarbiidha jechuudha. Wallaahi jechuudha. Alhamdulillah jechuudha. Haadha ormaa jechuun kana namaa hawwiti jechuudha. Uffata qushaashaa ittiin xaragan uffatanii ayyaana waggaatti uffadhu namaan jette jechuudha. Alhamdulillah. Wallaahi rabbiin keessaa nama baasa. Garuu maalan godhe ofii kiyyaa bitachuu yaadan qaban ture akkasiin immoo uffata gaarii akkan uffadhu immoo hin jaallattu nan beeka garuu hin bitattu naan jette ofii isiitiif kana naa bitte jechuudha iidiitti kana fatta jette. Alhamdulillah waan hundaafiyyuu alhamdulillah garuu haadha ormaa akkana jechuudha. Madaamin koo iidaaf yuunifoormii naa bitte. Uffata biraa hin kaawwattu naan jette. Ayaa haadha ormaa. Dhugaa hedduu takka viidiyoon kun baay'ee garaa koo na balleesse. Maaliif jechuun keessa hin oolu boloota koo. Maaliif madaamii gaarii badduutu jira. Kan akkanaa kun badduudha hin beektanii. Madaamiin akkanaatu baay'ee badduudha. Gaaris ta'u badaas ta'u garuu ayyaana kiristaanas ta'e musliimas ta'e guyyaa ayyaana isaa osoo biyya keenya ta'e uffata addisiidhaniin uffatee oola jechuudha. Akkan beekutti akka naannoo keenyatti. Yeroo ayyaana namni kafana kan ji'a 4-3 booda biteeyyuu isaanuu uffatee hin oolu jechuudha. Dirqama kafana addisiidhan guyyuma iidaf kan isaaf bitame san yookiin ka ayyaana kanaaf bitame sani uffattee oolta malee uffata biraa uffattee hin ooltu. Garuu mee ilaalaa jara. Ayii jara kana dhugaa waaqayyo hedduu takka garaana bade viidiyoo ishii kana ilaale jechuudha. Waa hundumaafuu amshir qaalitii hin darbaa wanna hundaa obsaan dabarsuudha. Waaqayyo jedhe atis biyya keetti galtee atis akkuma isaan kabajan kanatti ayyaana kee kabajsiifachuu dandeessaa jechuudha. Innaa kanaaf amshirii sin jechuu barbaada. Inni biraa immoo dhugaa dubbachuudha fi madaamii gaarii fi badduu jira isiniin dura tanaan durallee maaliif namni akkanaa kunniin baay'ee barbadoodha. Madaamii takka takka siruma kanuma yuunifoormii malee uffatuma takka sirratti arguun barbaadne jira jechuudha. Kama ijuma keetiin baqa maaliif na caaltii narra bareeddii narra kaan taati jetti inaaffaa qabdi jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota keenya nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyo isinis bakka nagaa naa taatan isin jedha boloota koo nagaa isin irraanfanne dhiifama isin jechuu barbaada. Innaa warroon chaanala kiyyaaf immoo haaraa taatan sabskiraaybii gochuun maamila keenya ta'aa. Egaa hordoftoota keenya akkuma viidiyoo dura argitanii isatti irratti micoos dubbatte irratti viidiyoon kun hedduu takka garaa kiyya na balleesse maaliif atis anis tokkuma warri biyya ormaa jirru hundi keenya tokko jechuudha. Garuu osoo biyya keenya ta'e immoo nuti uffannee ooluu dandeenya jechuudha. Garuu biyya ormaa waan ta'eef immoo obsinee dabarsuudha. Homaa miti wanti hunduyyuu hin darbaa. Wanni hin dabarre addunyaa har'a hin jiru jechuudha. Maaliif yeroo isaa eeggatee wanni hunduu hin darba jechuudha. Guyyaa isaa eeggatee innaa kanaaf immoo obboleetti keenya absheessin jechuu barbaada sumaanii homaa miti biyya ormaa waan ta'eef akkasumatti obsanii keessa darbanii jechuudha. Kanaaf obsii waaqayyo obsisiifaa kennuu abshirii biyya keetti galtee uffattaa jechuudha. Innaa ijoollee baay'eedha ijoolleen akkatti garaan baay'ee ijoolleen babbadan ijoollee hedduutu jira jechuudha. Ijoolleen annuti beekuyyuu ijoollee hedduudha. Nuti madaamin keenya mee uffata nuu bittu nuti mee madaamin keenya
waan akkanaa nun gootu qibaatii nun bittu saamunaa fuulaa nun bittu kireemii nun bittu waan adda addaa kan jedhan hedduutu jira jechuudha. Dhugaadha manni hundi tokko mati ijoollee manni tokko badaatu jira tokko immoo gaariitu jira tokko badaatu jira jechuudha. Kanaaf akkuma manni ilmi namaa kun fuulli isaa amalli isaa waan hundi garagara ta'e kana bifti keenya garagara ta'e amalli keenyas yaadni keenyallee garagara jechuudha. Namaaf yaaduullee garagaraa jechuudha. Innaa kanaafiyyuu immoo obsuu nu barbaachisa biyya namaa keessatti obsinee galuudha malee akka garaa nama ta'e hin ta'an jechuudha. Maaliif kunis darbuu danda'a waan ta'eef biyya ofii keessatti oolcha. Dhugaa rabbi namni jarri kun baay'ee inaaffaa qabu rabbi nama waaqayyo eebbise yoo ta'e malee baay'ee inaaffaa qabu. Ani akkamitti dubartiin uffatte akkamitti dubartiitti inaafti dhugaa waaqayyo kechayyuu sarraatanyaa kana hin jaalatan gaafa isaan uffatan jechuudha. Nama baay'een arge waan ta'eef akkuma anama bakka deemutti dhugaa dubbachuuf nan uffadha waan ana ofiinuu naa bituuf waan maalan ofii kiyyaa bitadhaa miti isaantu naa bita garuu ani takka natti naafanii hin beekan takka maallatti naaf ree ofiifuu naa bitu qarshii isaaniitiin baasanii naa bitu natti ni naaf takka kafana guyyaa takka kaawwadhee isa lammataa kaawwadhee deemee zargii yookiin waanuma ayyaana isaanii jedhame jechuudha kaawwadhee hin beeku dhugaa waaqa jechuudha. Ani dhugaa dubbachuuf amma namni tokko soba akkasii qarshii keetiin xalabatte qarshii keetiin ani shi'enni kana xalabeetu hin beeku abadan shi'enni ta'e waan barmajii kana irraa wama tokko xalabee hin beeku jechuudha. Ganaa san ammaaf ofafootti xalabachuu heda malee takka xalabee hin beeku garuu jechuudha. Ani uffanni isaan naa bitanii ani hin beeku fistaan isaan naa bitanii doolaappi guutee jechuu hin dandeessu dhugaa waaqayyo. Innaa akkasuma immoo caamonni isaan naa bitanii afistaan isa wajjin shaashiin isaan naa bitan shaashii wajjin bitama afistaan wajjin bitama boorsa wajjin bitama wanna hunda isaa wajjumaa naa bitu wanna inni qabu jechuudha. Maaliif seetan jechuun warra gaariidha sun jechuu barbaadatan ayyaanni dhufnaan baqaasii bitu kiyyaamma ayyaana ida kanarratti birrii naa kennanan duraan birrii naa kennu turan amma hoo waan nan barbaadu suuqii shashaggaa jabaana keessanii jechuudha hin beeku ani yuunifoormii wala yuunifoormii uffadhusi kafanan taane kana uffadhus jechuudha hin beeku waan amala kee keessatti kafanni sun gaarii ta'uu baannaan funyaan tana ana masan abbaa fe'e maanta maalumaaf madam kun taane jechuudha hin jaaladhu maaliif waan hin jaalanne tokko waan maqaa isaa hin dhoofne tokko naa bitu hin barbaachisu hin jaalan duruma itti maali beekta akka haa beekaniif ani wanna namni naa bitu keessa wanta yoo maqaa qabu naa bitan malee wanta boruullee biyya keessatti ittiin galee mastaawashaadha akkana ibalin naa bite jedhuun malee hin jaaladhu jedhaan maaliif dhugaadha kaa hin jaaladhu maali naa godha kana sitti salphaa wannoo sitti fadhu kana yoo ta'e isheen subattuu baddi wanna madaamin koo naa bitti jedhee iyyuu maqaa ishee dhadha'u hin jiru jechuudha wanta ishee dhadha'u hin jiru jechuudha kan mana keessaa yoo ta'e tan immoo itti kafana gadiin baatu yoo ta'e baqa akka mastaawashaatitti madaami kottu naa bitte jettee qabatte jechuudha tillee inna kanaafiyyuu madaami gaarii fi badduu jira. Kanaafi amshirii sin jedha obboleetti koo amshirii obsii dabarsi waaqayyo obsa sin haa kennu amshirii homaa miti hin darba waan hunduyyuu hin darba waan ta'eef immoo obsanii dabarsuudha. Maaliif atis galtee biyya keetti kabajuu dandeessaa uffata kee haarawaa bitattee jechuudha hin beennaa hin jaalatan amma animti borruma yoo naqu kana ijoollee yuunifoormiidhaan jirti. Ani istaanii kanaan uffataa zanaa jedhee jira akkanumatti qaaromnan seena kana ifadetee madaamintee akkamitti maaloo doo waaqamtee akka tanatti qabeenan ijoolleen jechuudha. Ijoollee yuunifoormumaan oolu dhugaa waaqaa jechuudha namni birrii waaqa kennuu malee hin kennan. Innaa akkasii siniin jedha obboloota koo jabaadha obboleetti koo waaqayyo hojii haa ta'u.